ሰባው ዓመት ባቢሎን በተፈጸመ በኋላ ይጎበኛቸዋለሁ። ሜነ መሲሁ ቡኬዳ ይዳወታምታ ያኒ ከሰባ ዓመት በኋላ ያኒ አማሪ ፈረዳ ዋጋ ቶርባታ ወደ ያኒ after 70 years ያኒ ዋቀይስ ያደታ ያኒ ጉብኝት ያደተሙ ፊ ኦርቢሳይ ሲያለቹንኮ ይነፉጀ አማሪ ፍሳይ ጉብኝት ይደረጋሉ። እንዳወጣምቱ እንቆራታምቱ እንላላምቱ ወጋ ቶርባታማ ቦቴ አንተ ምስንም ቤከቶ ሲምቤኬ ኤኙማ ከሰኑ በኤ እስን ታኡድና ከረንዳ በርሴ ባቢሎን ሲንከን ጆሌንኮ እስረቱ ወጋ ቶርባታም አርከ ባቢሎን ትከኔ ቀጠቀጤ ደፍቀሲሴ ደርቀሽዮር ማላዴ ደበደበ ወጋ ቶርባታማ ቦቴ ወዮ ጀታኒ ንሳገልታኒ ማልታስ ከሰናገሽ ዋቃ ቢታሙ ጅጁ ዋቅ ሶዳቹ ጅጁ ዋቃ ገጅቹ ጅጁ ለሚቲ ከነቦጄ አኒ ዋቃ ቆፈን ቢታማ ጀታኒ እና ቀልቢ ዲረታ ያለ ኮሰጋሪ ሲኒራወቹዳፍ ዴቢኤ ስላላ ዴቢኤ ሲያደጣ ዴቢኤ ሙጫቆ ዶ ጋሩማቲ እዶ ከበጃቲ ዴሴትሞ እንዴን ጀዴ አምስት ዴቢኤ ስላላ ዮሲን ዲዳይ ቶርባታማ ሰኔ ነበር አይካ ወሌ ገርቡማት እንቱታ ይመጣችን ንጀ ቶርባታም እርግጥ ሙራ ገዳ ቦንቴ ማሎቹ ነው ሲያለቹንኮ ይናፉ ሲያደዳ ወጋ ቶርባታማ ቦንቴ ከሰባ ዓመት በኋላ ወጋ ቶርባታማ ቦንቴ ሲያር ደጋፈጀ የሮ መጻፋ ገዱ ነው ተባይፈን ያዳቱ ፈከኛ ወር የሮ ከኮንጎ ከከሙ ወር ወጋ ጃታማ ፈናገ ከብዲንታ ወጋ ቶርባታም እርግጥ ሙራ ሜ አቦንቴ ሲያለቹንኮ ይናፉ हम ये लोग ताने से कदे करता को अब बाबा जो मम्मा जो दर्द गोली जो हम लोग ताए वाला के वग्गा तोरबाता वो डे यार ना दर्द है और तो अगर बुम्मा जुरुम दुआ क्या करेंगे तो अगर बुम्मा के जुरुम दुआ ini kamu mau wagga tोरबाता बजना amma kilo kam ये रोज यार बुम्मा यार sini यार जुरुम sini मुंबई karena berawani mana aja rawani macam mana berawani insodai jatuh kerajaan mutasan insodai anak tu beka nama tu ni bela ada si awan ada waktu beka wakar bodoh si tahu atim betu wakar beka karena menje jangan si tahu karena bodoh jangan bodoh jiratus akak tinjiratus wani tinjiratus esak jiratus nufana jiratus Hino, hisa tu waktu beka. Yo kan waktu wadi kata nama menjela. Yo tu beka. Nama wadi balik kasar cendek kamani nama wadi musari cendek kamani. Oto ni ada di kanisan akaman kara cuma tu kau bani apa ni? Wakat tu hinggapan, wakar rasa hinggapan. Cuma mana akar mati je kalau badem. Yang wakayo nufkau akar mati orang. Gari yani wakayo sirka yani ekrani ekra boru na mambetu ekra midre bote sera na doale batasut yani ani sirka u hanu watu breka yedi hinnis yana gari dada hinnis gara hundu atitai kana yoro asi achela tu dukana sittu munna tayode adina mo wagamiti Fully kwenye ibada. Amen. Amen. Ni kitu kinachotoka na. Fully kwenye hifa. Yani wakati upatan heka tumura be abote. Jejun jalina keti firdi sitti faradan. Sababi hapo mtu keti, sababi wakayo puludu keti. Murto sitti murtan. Heka tumura te abote. Akane amiti baca. Eka amma firdi warra Kristosit amanati faran tokkolle hinjun
yoomii booddee akaakuu moogaatti waggaa torbaatama booddee akaakuu haaraatti immoo heddii Yesuusitti amantee booddee firdii sitti faradamu hin jiru erga jedhee booddee akaakuu haaraatti immoo isa hafuurri qulqullu gaafa hafuurri qulqulluu waa'ee kee dubbatee booddee isa hafuurri qulqulluu waa'ee kee dubbate akka inni dubbate erga jiraattee booddee kan nyaattus kan kaattus akka fedha isaa sii ta'a. Ganaa waggaa torbaatama yaadachaa galgalaaf ganama bu'aa jiraachuurra otoo hojjettu otoo dhamaatu daddal of haaressi hojjetu walumaa galatti yaada gosa waggaa torbaatamaa booddee otoo sirrii raawwatin ammas gadhee kee ba'e jajjabaadhu. Waaqayyo nama sooromsa moo nama sooromsa? Otoo hojjetin nama sooromsa? Kaayyeedhaan be awake kai dammaqiidha. Waaqayyo gooftaan macaan nama namaa kenna moo namaan kennu? Eessaa fidee sii kenna gaa atoo kunoo anoo sii kennan anarraa uruudhaafta qeettoo wal dhiibta dhala keetiinoo jirba kongaisi haa gombisu jetta hollaa keetinoo nagaatti jiraattu dhirsa keetiinoo harree jetta eessaa fidee sii kenna? Kee suma harkatti bati. Kan kee suma harkatti bati. Eessaa fidee sii kenna? Waaqayyo beekaa addunyaa kanaan si godhaadha. Ati mana barumsaa dhatte dabtarii hammaaftee obsitee kaatee olii gadi gaalamoota. Waaqayyo na eebbisa si eebbisu si salphisa. Waaqayyo nama yaadata nama yaadatu nama yaadata. Waan jedhi namaa raawwata nama raawwatu. Maal nama raawwata Waaqayyo? Waan nuun jedhe toon taane waan nuu yaada. Before we born otoo nuun dhalatin otoo nuun gadamees haadha keenya keessatti akkas taana jennee yaadin dhalachuu keenya dura dhalachuu haadha keenya abbaa keenya dura akka dhalatu Waaqayyo qabamu beeku. Galmee irraa waa'ee koo qabamoo qaba. Kanaaf Ermiyaas akkana mucaan iddoon taane gabaa keessatti yeroo sana tuqa kanaan Ermiyaas jedhennaan ani too haadhi kee abbaan kee waliin fuudhin before your mother womb. Gadamees haadha keetti before I create in your mother womb. Gadamees haadha keetti sirumin dura yoo ani suma nan beekaadhe hojii keessa nan beekaadhe. Mucaan inni danne haati abbaa isaa keessa hin jiru garuu Waaqayyo Ermiyaas beekamoo beeku. Deemee wali gammadan bicha anduruu waaqni beekaadhe. Kana na yaadatte horii jettanii deebisaas deeffatu gaafis of gaafatu. Waaqayyo wayitti nama kenna malee nama irraanfatu. Inni dhugummachaa hundulloon Waaqayyo qalbiin buusu. Waaqni kee qalbiin buusu. Waaqni koo qalbiin buusu. Waaqni koo Waaqa bara baraati. Akkaasaa wal baatu. Kanaaf gadi xinneessinu. Ani gadameessa haadha keetti tolsinuun durayyuu si beeku. Ati jedheen hojii qabda turte. Hojii kee raajummaa. Qabataa. Baddee galuurra otoo hin badiin nan balleessii jedhi kan. Cabdee fayyuurra cabaarra rafa jettee dhuftee galateeffachuurra akka hin cabne na godhe waa'ee dhikootu galateeffatu. Galateeffannaan maaliif wanta keessa madaleedha cabanii yoo malee galateeffatan. Beela'een ture naa kenne. Isa ta'uun beela'een biddeen sii kenne galateeffatu. Gana galata kenne jecha beela'uu qabda kan galafatuu qabdaati. Waaqni kee si danda'a. Waaqni kee madhumatti si baata. Yaada Waaqayyo isa gaarii eeggadhu. Ara yaadni Waaqayyo gaariidha. Ameen. Mee yaadni Waaqayyo gaariidha. Yaadni Waaqayyo gaariidha. Jettanii mee yaadni Waaqayyo gaariidha. Yaadni Waaqayyo gaariidha. Yaadni Waaqayyo gaariidha. Si danda'a. Barri ulfaatu iyyuu barruusa si dadhabu. Haalli ulfaatu iyyuu halluun kee waan biratti hin balu. Si danda'a Waaqayyo. Mee Waaqayyo na danda'aadha. Si danda'a Waaqayyo. Waaqni kee si danda'a. Kana sitti nu akka jedhee akkanaa jettuun jedhe Waaqayyo. Ani isiniin dadhabu jedhuun naa jedhe Waaqayyo. Mee Waaqni koo na danda'aadha. Waaqni keenya nu danda'a. Biddeen masoobii nu dadhaba malee Waaqni keenya nu danda'a. Riikiis nu dadhaba malee Waaqni keenya nu danda'a. Haadha abbaan nu dadhaba malee Waaqayyo nu danda'a. Mee Waaqni koo na danda'aadha. Abraham bakka Waaqa dhaga'uun dhiise. Ofii isaatiin dhagalachuutti ka'e. Ofii isaa fedha foonsa gaggeeffachuutti ka'e. Hin baa hin gala Waaqa dhaga'uun dhiise. Akkana deebinnaan jedhe Waaqayyo. Anaaf si maaltu walitti nu hormoomsee saba koo naa gaafadhu mee jedhe Waaqayyo. Akka waan si dadhabe horma gidduutti maana lafaaf teessii jedha Waaqayyo.
ofii keetiin godaannisa ofirratti uumtee kan waaqayyooti maa jettee ani miidhama keetti nan gammadaa siin jedha Waaqayyo. Iddoo naa kennitee achi bali. Na kabajjeesii kabajamuu dhiiseera Waaqayyo. Iddoo ofii teessutti na waamtee ani Waaqaaf nama miti. Maaf asirratti salphadhee siin jedha Waaqayyo. Nyaattee dhugdee uffattee bareeddee guddistee nadhiituudhaaf miila kee fudhattee yaa Tsiyoon jedha macaafa. Isa kana dura sii godhee immoo maal sirraa argate Waaqayyo? Miila lama sii kennee maal sirraa argate Waaqayyo? Ija lama sii kennee maal sirraa argate Waaqayyo? Dhala sii kennee maal sirraa argate Waaqayyo? Mee mucaa naa kennite kana na jalaa du'uu fi naa guddisi Waaqayyo. Siin kasii guddisee maal sirraa argate Waaqayyo? Maaloo mana kiraa kana keessa namaas nama mana kiraa yoo maal sirraa argate Waaqayyo? Kan mana kiraatti isa gurgudde gaafa kan saatii mootii fincoofta waan ta'eef maal sii bira Waaqayyo? Maaloo Waaqayyo uffatatti keettee kana uffattee isaan maal goote kana haaras dubbisa Waaqayyo. Mee Waaqayyo umrii dheeraa naa kennu umrii nama buufatti maal isaan goote umrii dheeraa sii kenna Waaqayyo. Kanaanuu sitti gadde kanaanuu qeekeetti gadde kanaanuu nama gatta'aa jirta. Beekaanee kadhannaa umurii dheeraa naa kenni jedhee tolchite nama waa eegaa maaltu goota umurii dheeraa? Xiqqaattuu Waaqayyoon sitti gadde xiqqaattuu sitti gungumaa jira kanattuu maallaa goote siin jechaa jira. Ammayyuu yaadni isaa gaariidha. Kanum taane amanuma akkasii qabaannee ammayyuu Waaqayyo maalidha? Gaariidha. Mee Waaqni koo gaariidha miti? Waaqayyo akkuma dubbatee ture Saaraa maal godhe? Yaadatee ka'eetu laaleedha. Namoonni umrii dheeraa kennu namoonni eebbisuu sitti hima. Yaadatee ka'eetu otoo xiqqoon turin otoo shirano guustee otoo shirtiin boqotin otoo bishaan na waraabin jedhin tokkicha mucaa fi qajeelaa kenni kaa'e. Dur Waaqa dhagaa dur Abrahaam Saaraa dhagaa amma garoole baqqaa ani kana booddee amanaa kun dhaga'u. Kana booddee neetootti koo isa ganama gara haadha koo keessa na baase isa haadha abbaa koo namni isheen dhagaa kana booddee kanan dhaga'u ani abbaa kooti kana booddee Waaqa ittiin deebi'a Saaraa dhaga'uun caala Waaqa dhaga'uun na wayya kana booddee kan Waaqni jedhe caala. Saaraa maal jetta mucaa keenya jedhinu lakki yoo shirin kennu jette ammas nan qorama ani murtoo kanan fudhadha ishi ani murtoo koo mucaa koo barbaade miti ofnaa kan jenne miti nan kalagaa. Waaw jedhe Waaqayyo Waaqa Abrahaam ni yaadadha dabaleen kennaaf jedhe Waaqa ganama Waaqa kakuu ganamaa yaadatu inni biyyaa baase simpaa isa miidhe kun ganaarree erga waggaa sagantamsa dhibba ga'e tokko jedhee raawwachuu kan qabu akka ulchumaa yakka kan jedhu kenna tokko akka ilmoo kuruphee gaafaa gatuun meemmee tokkitti gara kennee fi qoree lala otoo shaqaman fannalatiin otoo magarsaa fannalatiin otoo addunyaan hin baay'atiin otoo ardiin torban qoqqoodamiin otoo sabaan biyya lafa hundumaa kan irraa hin godhin isaan gubbaattan qoree lala qoy Abraamoo qaliin adeemsi mucaa keenna qoy dhaqeen Abraamiin mari'adha jenneen. Please Waaqayyo waaqeffachuun lubbuu ofii mari'atu malee ganamni kamiin mari'atu miti. Wanta Waaqayyo godhi siin jedhe murtoo sagal jedhi dhirsa keessoon sii gala miti dhirsa keessoon sii gala miti atoo hiikeeni ol dandeessee waaqeffachuu sitti jiraata. Atoo hiikee ol dandeessee maqaa wangeelaa akkamitti sitti jiraata. Kana ollaa kennuuka kana maqaa Waaqayyo amaan tolfina Waaqayyo gata miti sitti gadde Waaqayyo qooda sii gaddu. Qooda sii gaddu sitti gadde qooda si gargaaru horma akka gargaartu akka baabulotti si laata. Qooda nyaattee dhugdu akka dhukkubni si nyaatu godha. Qooda nyaattee dhugdu akka manni yaalaa si harkaa nyaatu godha. Qooda hojjetattee nyaattu diin akka sirratti hojjetu godha. Waaqayyo qooda si yaadu sirratti yaadaa jira. Yeroo heerumtu yeroo fuutu yeroo barattu yeroo maal gootu Waaqa gaafatu akka waan kan kee taate akka jedhamiti warqoon tosi siin jedha kan ofii keessanii bitedha kiristootedha dhiigaa siin bitatedha kanaan jedha guutummaa qaama keessanidha hojii ulfina isaa hojjedhaadha. Atoo fittoon kun akka barbaade baatee galteenna Waaqarraa eebba eegdu sheemisi